Maqaa gooftaa keenya, maqaa Yesuus Kiristoosiin sagantaa yeroo kana jalqabu maqaa gooftaa Yesuusiitiin kan jalqaba. Waaqayyo isin haa eebbisu. Tam jirtu fayyaa keessanii warri galtanii bakka nagaan dhuftanii waaqayyo guddisee isin haa eebbisu. Warri onlaayin irra jirtan galaa dubbii waaqayyo waliin hirmaanna. Dubbii waaqayyo waliin hirmaachuun jireenya dhugaadhaan karaa ifaarra nama geggeessa. Dubbii waaqayyo immoo ifa of keessaa qaba. Galanni waaqayyoo ifa ta'u. Kanaaf isa dura yeroo daqiiqaa muraasaa fi sagalee gara sagaleetti utuu hin deemin faarfannaa tokko dhaggeeffanneeti gara sagalichaatti deemna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Maqaa gooftaa Yesuusiin sagantaa keenyaa kan maarraan jalqabnaa maaliifi warri erga jalqabamee galtanis waaqayyo isin haa eebbisu gargaaran dhuftanii waaqayyo gaariidha. Naawwam irraa jechi akkuma dubbate waaqayyo gaariidha jedhe guyyaa gidiraatti jedhe iddoo baqannaati jedhe waaqayyo iddoon galma ilmaan namaadha kiristaanotaa kan isaanitti baqatanii kattaan dahoon
ilmaan namootaa yookiin kiristaanonni baqatan dubbii waaqayyooti. Dubbii waaqayyoos kan namaaf laatu waaqayyoodha. Dubbiin waaqayyoodha akkuma bara duriitti bara raajotaa yaa lafaa dubbii waaqayyoo dhagay jechaa turan warri raajotaa duratti jechuudha. Kanaafarrammoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo dhufeetu maal jedhe mootummaan waaqayyoo dhiyaateeraatii qalbii keessaan deddeerradha jedhe jechuudha. Namatti dubbate jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal godhee dhufe gara namaa dhufe jechuudha. Har'a gaasa gara keenya dhufee dubbii waaqayyoo dhagahuudhaa fi carraan akkasii wanta nu ga'ee fi waaqayyoof galanni guddaa ta'u galatasaa waaqayyoo fudhatu karanneeti gara dubbii waaqayyoo waaqayyoo kanatti dubbatuuf hin karanna walumaan karan gooftaa galanni siif haa ta'u waaqarratti lafarratti ulfaatu. Dubbii sagalee keetii nutti dubbachuuf feetee kan jaallatte yeroo kanaaf sa'aatii kana keessa samii saaqiitii tokkoon tokkoo keenyatti maqaa yesuusiin dubbadhu obboloonni koof kan barbaachisu. Dubbii amma isaanitti dubbachuuf jettee afaan irraa qabdu amma maqaa Yesuus Kiristoosiin obbolaa kootti wanta dubbachuu feetee jaallatte dubbadhu. Wanti dubbachuu feetee jaallatte dubbadhu. Wanta jettu tunuun hin jedhin ituu wanta nutti dubbachuu barbaadu nutti nutti dubbatin akkasumatti kan nuyi si ituu ati hin bahin hin bahu jedhanii ijoolleen keessi gaafatanii turanii ituu nutti hin dubbatin gooftaa ituu nutti karaa keenya agarsiisin ituu ofii kee dubbii kee keessa gortee of nu barsiisin. Tokkoon tokkoon keenya carraa kana keessatti fayyadamuu barbaanna afurri kee inni kana nuuf godhu samiirraa inni ergamootarra buufate suni inni ergamootarratti dhufe suni har'aa laphee kootti har'aa fuula kootti har'aa laphee afur obboloota kootti abu maqaa yesuusiin nutti dubbadhu dubbii sagalee keessa ifoof keessaa qabu sanama qajeeshu isa karaa kee dhugaatti qajeeshee bareechee namatti argisiisu dubbii kee irraa akka nama hin maqneef dubbii kee irraa akka nama hin gorreef. Kan qajeelchee nama geggeessu ifa dubbii keetii maqaa Yesuus Kiristoosiin ibsi dabarfadhu wanta dinqisiisaa isaa hojjedhu harka keenya nu qabi gara barbaaddetti nu tarkaanfachiisi gooftaa har'a golgaa fuula koo fuula obboloota koo dura jiru dayyaasi. Waggaa 2000 dura ati akkas jette raawwatameera jette golgaan mana qulqullummaa keessa ture suni inni namaa fi. Waaqayyo gidduu ture suni dayya'eera har'aa haala addaa garaadhaan amanuu dhabuudhaan waan garaagaraadhaan golgaa anuuftii fi si gidduutti obboloota koof si gidduutti wanti uume hundumtuusaa ammas keendiif daqiiqaana keessatti maqaa Yesuus Kiristoosiin golgaan amanuu dhabu golgaan sitti maxxanuu dhabu golgaan sagalee keejjii wal arguu dhabu nu gidduuti nuuf si gidduuti kan dayya'e haa ta'u. Haleluuyaa ibsaa keessaa dayyaasee darbu ameen haleluuyaa. Bal'aa kee isa wanta hin barbaachifne muree darbu dubbii sagalee keetiin maqaa Yesuusiin dabarfadhu hayyamneerra amanneerra. Isa kana jibbu isa kana mormu ergamaa seexanaa maccaa furaamaa hojii daabiloos hundasaa hojiisaa wajjin maqaa Yesuusiin tooftaasaa wajjin haxxummaasaa wajjin mormineerra kan kufe haa ta'u ulfinni kee haa mul'atu waan gootu hundasaa ulfina keef jedhii godhe. Waan gootutti immoo ulfina isaa dachaasii ofii kee fudhadhu. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuusiin ameen. Bolota koo waaqayyoo isin eebbisu waaqayyo gaariidha galanni waaqayyootiif haa ta'u. Har'a dubbii waaqayyoo keessaa kan ilaallu isinis kan beektan hundumti keenya kan beennu dubbiin waaqayyoodhaa warra waaqayyoo wajjin jiran itii fi haaraa miti garuu guyyaa guyyaatti jireenya nama haaressa. Itti tajaajillaa itti tajaajilamnaa garuu dubbii waaqayyoo gaafa hundumaa haaraadha. Maaliifii gaafuma gara namaa dhufu yeroo akkamittillee ibsaan barbaachisaadha jechuudha ilmi namaa tokko ittiin jiraachuudhaa fi yookiin naannoo nama tokkoo fi namni dukkanni jiraannaan naannoo isaa maaltu barbaachisa ibsaatu barbaachisa jechuudha. Kanaaf dubbii waaqayyoodhaa kiristaanotaaf yeroo hundumaa ifa miila isaatiiti jechuudha ifa jireenya isaatiiti jechuudha. Kanaafii dubbii waaqayyoo yeroo akkamittillee gara keenya dhufuun barbaachisaadha jechuudha maaliif jennaan ifa keenya wanta ta'eef isaan ilaallannee deemna wanta ta'eef wanti namatti dukkaneessan wanti namatti hurrurreessan waan baay'ee jira wanta ta'eef jechuudha hurrii dhaabuu kan barbaada waa hedduutu jira wanta ta'eef guyyaa irraa dubbii waaqayyoo kan ilaallu wangeelaa maarqos boqonnaa 9:23 irraati kaasee tanu nan dubbisa maqaa gooftaa keenya maqaa isiin dubbichis akkas jedha yommus. Yesus yoo dandeesse jettee nama amanuu fi wanti hundinuu hin danda'amu jedhe. Achumaan abbaan mucichaa sagalee isaa ol fudhatee nan amana amantii dhabina kootti na gargaarii jedhe. Yesus immoo namooti akka itti dacha'an argee afuricha amaa sana ifate
Ati afura didala dudanana sinan abboma isa keessa bai deebite tin kelin tin jedhe. Afurichi mucicha hiisise baay'ee serga uttifachiise booddee keessa ba'e. Yammus gurbichi akka waan du'ee taanaanii namoonni baay'een du'eera jedhan. Yesus garuu harka gurbicha qabee lafa ol kaase. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Akkuma isinitti himee dubbiin Waaqayyoodhaa gara namaa yeroo dhufu nama haaressa. Gara jalqabaatti deebinee yoo ilaalle mucaan afuura hamaadhaan qabamee abbaan mucaa kanaadhaa inni ofiisaan beeku mucichi jechuudha. Abbaa mucaa kanaadhaa gara bartootaatti geessee mucaa kanaaf akka kadhataniif afuurri mucaa kana keessa jiru akka bahuutiif kadhataa fi bartootaatti dhiyeesseera jechuudha. Akka kadhataniif jechuudha. Itu gara Yesuus hin fidin dura mucichi gara eessaatti geeffamaa ture gara bartootaatti geeffamaa ture jechuudha. Mucicha maal akkas godhe akka inni godhe yoo seenaa mucicha afurichi maal akkasa godhe ilaalle gara lakkoofsa 22 irratti wal deebiin ilaalle yeroo baay'ee isaa balleessuudhaaf jedhee abidda keessa bishaan keessa buuseera. Garuu waan tokko gochuu yoo dandeesse nuuf ho'ii nu gargaarii jedhe. Yeroo baay'ee afurri kun jechuudha. Afurri gurbicha kana keessa ture maal akka godhe gurbicha irratti maal akka inni raawwate maal akka inni irratti akka hojjete yeroo arginu si'a baay'eedhaa fi bishaan keessa abidda keessa buusee balleessuudhaaf ajjeesuudhaaf yaalii godheera jechuudha. Waan salphaa miti jechuudha. Waan du'aan isa gahuudha jechuudha. Balleessuudhaaf tureera jechuudha. Garuu asirratti abbaa mucichamaa inni carraan inni itti fayyadamee mucaan kun akka gargaaramu yookaan mucaan kun akka fooyya'uuf yookiin mucaan afurra kun abidda buusu yookiin bishaan buuse balleessuu barbaadu kun yeroo hedduudhaaf akka rakkisee firmaata barbaachaaf bartootatti fidee akkataniif bartoonni kadhataniif hoomaa garuu afurri kun gadi hin dhiibne jechuudha. Kanaafiti gooftaa keenya Yesuusiin garuu maal jedhee dubbate yoo dandeesse wanti inni jedhee fi dandeettii bartoota irraa ka'eeti kan inni kana haasa'a. Bartoonni hin dandeenye jechuu barbaadeeti. Dandeettii bartoota waa'ee bartootatti geessee bartoota biratti kadhatanii feennaan afurri sun keessaa bahuu didee jala kiristoos dhufeetu yaada sana ibsuu barbaadeetiin. Garuu Yesuus hin danda'a. Yoo dandeesse jedhe akkuma sagaleessaa akkuma sadeen gaddaa jarri kun itti deddeebi'anii kadhataniiru jechuudha bartoonni jechuudha. Garuu afurri sun keessaa hin baane. Bishaan buusuu keessa abidda buusuu keessa ittuma fuufa jechuudha afurichi. Maaliif guyyaa tokko bishaan buusee balleessuudhaaf guyyaa tokko abidda buusee gubee ajjeessuudhaaf jedhee si'a baay'eedhaaf kan yaalii godhee afurichi gurbichuma keessa ture. Kanaaf abbaa mucichaadhaa haala baay'ee gadduun kan ka'e gaddaan wanta guutee fakkaate jechisa yoo dandeesse jedheen gooftaa yesuusiin. Gooftaan keenya yesuus uma jalqabu maal jedhee yoo dandeesse jettee jedhe kana manuu fi hundumtuu hin danda'amu. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti kana manne hundumtu keenyaafu jechuudha. Hundumtuu hin danda'amu. Gooftaa Yesuusitti warri amanan wanti isaan hin dandeenye hin jiru. Maaliif jennaan Gooftaa Yesuusii hundumaa danda'aadha. Dandeettii of keessaa qaba. Bartoonni wanta hin dandeenye Yesuus Kiristoos iddoo kanatti akka inni danda'ee hojjetee agarra jechuudha. Hojiidhaan argisiisa jechuudha gooftaan keenya Yesuus. Asumatti abbaa mucichaa maal jedhee deebisaa fi yoo dandeesse jettee kana maneef hundumtuu hin danda'ama jedhe. Abbaa mucichaa maal jedhee deebisee amantii dhabuu koof na gargaari. Nan amana jedheeti amantii dhabina kootiif immoo na gargaari. Wanta gochuun isarra jiraatu tarkaanfii mataa isaarraa isarraa eegamu maal godhee abbaa mucichaadhaa asumatti ibseera. Maal jedhee ibsee nan amana yoon immoo amantii dhabee amanuu dadhabe illee na gargaari. Gooftaa Yesuus nama gargaara. Lafa dadhabdetti si gargaara.
lafan dadhabe nagarga ini gudda malida waan an dadhabe waan dadhabde waaqayyootiin barbaachisaadha. Kanaaf goftaan keenya Yesuus hojiisaa itti fufe. Maal godhee itti fufe? Yoo dandeesse jette nama amanuuf wanti hundinuu hin danda'ama jedheeti. Achumaan abbaan mucichaa sagalee isaa ol fudhatee nan amana. Amantii dhabina kootti na gargaarii jedheen. Yesuus immoo maal argee lakkoofsa 25 irratti maal argee namoonni baay'een dachaan akka isaan gara isaan dhufan arge. Yesuus waa hojjeta yeroo hundumaa. Oolsee haguugee hin hojjetu. Namoota dachaan as dhaabbatan gidduutti waa hojjeta. Maaliif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namoota keessaa yeroo afuura baasu nama baay'eetu waan sana arganiiti itti amanu. Yookiin immoo jaamaa yemmuu ni banu ilaalaniiti itti amanu. Dhukkubsata arginaan yemmuu ni fayyisu ilaalaniiti itti amanu. Gaafa tokko tokko immoo maaltu iyyuu ta'a bartoonni immoo ittumaa caalsanii itti amanan jedha. Fooduugaa jiranii jechuudha. Bartuusaa ta'aniitu jiranii isumaan itti jiraniiti. Gaafa tokko tokko gooftaan Yesuus haala malee akka malee humna isaa yemmuu agarsiisutti argina jechuun yeroo tokko tokko bartoonni isaa hordofan malee hojjinuu haa jiraatan malee al tokko tokko itti amanuun itti hir'ata jechuudha. Itti hir'ata. Hir'ina warra isa duukaa bu'an duuka buutota isaa ta'an wajjin jiran utuu inni waan xinnoo baay'isu utuu inni dhukkufataa fayyisu utuu arganiiti amantiin isaanitti yemmuu hir'atu isaaniif illee amantiin dabalaaf wanti Yesuus godhu jechuudha. Guyyaa guyyaatti Yesuus gaafuma lafa kanarra ture har'a waan biraa godha bormoo waan biraa godha. Maaliif amanuu ilma namaadhaa dabaluu barbaadeeti gooftaan Yesuus. Caalaa takkatti amannuuf har'a maal jireenya kiristaana bara baay'een ture yeroo hedduu dhaafan ture mana waaqayyoo keessa tajaajilaan ture jetta ta'a. Ganaa waan an argine argita. Adda biraatu jira. Gara biraatu jira. Ammasitti afuura mucicha kana keessa ture kadhataniiru bartoonni. Ittiin irranni kadhannaan. Kadhannaa hin dhibamne. Kadhatameera. Itti daddarbanii bartoonni kadhataniiru. Tokko jedhanii lama jedhanii ittuma fufanii kadhataniiru. Garuu afurichi keessaan ba'ani. Dhumarratti eessa dhufee gara abbaa mucichaa eessa fide gara Yesuus fide. Tarii namaan nama akkasiif kadhatuuf namatti wanta dhiyeessite namatti wanta gutte homaa tokko siif hin taane ta'a. Maaltu beekaa abbaa mucichaa asirratti waa dubbateera? Kana manee fi wanti hundi hin danda'ama jedhee gaafatti dubbatu akkas jedhee dubbate abbaa mucichaadha. Icciitii tokko dubbateera. Icciitii maaliiti? Nana manaa jedhee amantii dhabina kootti immoo na gargaara. Yesuus nama gargaara. Amantii irratti nama gargaara. Lafa dadhabaatti nama gargaara. Lafa kufaniin nama kaasa. Maaligaa? Yesuus akkasii dhagaa'ee hin danda'aare callisu hin danda'u. Waa'ee amantii gaafa argu Yesuus Kiristoos danda'ee of hin qabu. Amantiin jiraannaan Yesuusiin wayyaa isaa keessaa fayyinni ba'a. Fakkeenyaaf dubartii ishee waggaa 12 hiiki ishee dhangala'ee amantiin ishee maal godhee shaashara wayyaa isaatii qabachuudhaaniti umurii waggaa 12 wanta ishee rakkise tokko umurii waggaa 12 kan qabu dhukkuba umurii waggaa 12 qaxiirraa gote. Shaashara wayyaa Yesuus keessaa amantiitu fayyinatu jireenyatu coccoba garuu maal gochuutu irra jira qabachuudha. Yesuus Kiristoos amantiidhaan xuquudha. Amantiidhaan xuxxe dubartittiin. Na fayyisa jettee jira garaa isheetti amanteedha. Kanaafuu nama gidduudhaan lootee dhufteeti shaashara wayyaa isaatii xuxxe. Fayyinni jireenya ishee keessa darbe. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus waa'ee amantii gaafa argu danda'ee of hin qabu. Attamitti foon uffatee waaqa ta'eetu jiru nama ta'ee dhufee jechuudha. Maal gochuudhaaf jedhee gadi deebisee nama ilmaan namaa fayyisuudha. Waa'ee ilmaan namaa rakkoo ilmaan namaa muddamii ilmaan namaadha. Yesuus Kiristoosiin danda'ee akka inni garaa jabaatu isa hin godhu. Yesuus garaa laafessa. Gara laafummaa isaa keessatti wanti akka amantiidhaa immoo baay'ee isa bukkeetti iddoo olaanaa qaba. Waa'ee amantii irratti cimsee dubbata Yesuus.
Way amanti rati kristana fi yero makamiti le gofta Yesus gawa biya lavara ture bertota fi way amanti ora Israeli ora Yudata fi yero ora Yudata tibu batule way amanti trainingi da dabale ken navi ture atamiti trainingi ken gofta Yesus namoti da dabale ti akasa namu nunda ani fi for Yesu amanti sani for Yesu ataitim for Yesa namoti namoti orma yokin Greek rakan ufte fakkenya fi afan Greek kan dubattu dubartati jen mucanshe afuri haman kesa turesun dudde duba ufte itti iya turte tiru dubata turte ni macal jari de matur garu mal dubarti kan a wante she barbad utti kenyo brade bis jenani barton ama barton gi dugala ni dubachu dan daniti gofta yesu jara tan jere Inna mas aset istanan wabar toto bacis warbariti. Kani cal jadi dim. Wanti ta untum tu wakai cal jisya wanto kongkur. Betul tak kacuran dah malai. Aku mata saati ta jen nak kaya dek nyati. Wanti wakai yoga kata saat wakai empek wakai. Sanan no jeruti wabar si sub jadi. Siapa kata kuar mana maaf ta ef jenir ani mana ayana galata warra galata galata ifatan nani ojing galata ifan nana. Wakai yon unu wabar si sa. Wanto to ko yero godu waqayyo wanto ko sero ada bunanno ke nyatti wanto ko to ko si yero abarsisu nunni lekkara barannu tijjecha manni barusa waqayyo da college din waqayyo da esmatti banamaa esmatti banamaa dacu dangan qabachi sira asasirachu ilmina ma nammi isatti amanan namni saduqa jire deeman kan jira hundumaati esajirachu ra manni barno ta waqayyo da baname jira jechu tokon to ko jire nyana ma ke satti wanto to undumtu Wakayo bernota nama kesatti bersisi, hukumma bekumsa isu sudah cu jerenya nama kesatti malah tesu jadi gula, malah wana mara wakayo waktu kau gulein peku. Aman mara tiari, aman mara tu jadi tak kau wakayo in peku. Asalat tiga, dua tati mal jette, mucah je jette payi nak kerat, mucah aku kesa afur ramana kana bau jette kerat jette. Kana fi, gofta Yesus si itu galagale mal tinjere, budena ijolota ada sarota fi inken namu jadi. Ani mana Israel orang kerana rabat dan ifat nufe, aku walau tak kerana rabat dan ifat nufe, orang sahro dah fikir macam cara itu. Sarai rati tinggal cara itu orang kita berada. Sarai rati, sifin kenamu, sifin tau, sifin malu macam cara itu. Shengguru ada bete mati dah. Shengguru ada bete. Mal jatte, sarau ni yu jatte. Mahdi goftoli sani rasa gariar cawu selafat tercawu cura. Sejabe jabe lepas buat cura. Harca tu masih cura. Isanya tu je. Innu mambar bada je cari tu je. Isu masaroh, isu ma jollo tu rafi. Sa jollo tu lepas tercasan. Mambar bada cari tu je. Siapa tu kau tu kau je. Abolat tu. Malar cam nalat. Sanu kenne mi malar cam nalat. Dua tati na cerat ti citi cendu pati tu kau je. Sa lepas tercet. Duka fi gumale na moni bayi embarasa na kesa orang Israel itu ata ani orang ergamota sata duka fi gumale waldi gumale mal amanti kan afra tajru Kristus Yesus sirritik na petika batajru sarc isasan isani sasan dagatan bertatin kurdi roshen of tek dugal ter katuar gan na cura mal jere gofta Yesus abate amanti akasi Israel ke sata kerja amanti she ding kasi fatera oya amanti she titi abate hasai cura gofta Yesus Wahai aman tisian, akasiti aman tekanan cut. Salafat tercium berbadat. Warumat jatuh sunu jollem tikeyu, jolle jatuh setruf tetap sunu. Isan orang cahaja jual curam. Agar tadi tu, asalat awam, fata ke asalat nung, yau nung kau amni lete. Aman tikan asalat cahajira nar cahaja jual cur. Karena kita tu sarcaya, ishe mal gode tu furat tetecu. Bayang ke nya, Kristus Yesus duga demna, namoni bayang nu boda, amu mahamana ni tu, amu wakai watu jeda. Mali jenna, gafin itu tak. Harca sa Dominikanya, bahaya sa inar cawan itu. Guftan ke Yesus Kristus wanu tujuju wanu ke tujuju red abe miti. Inar cawan, segala church cawan, amanti church cawan, abdi ke nyar cawan. Dua bumat ve kabrani khales ma amane jenna ga, kaya ada kajecchan amate cur. Waya amanti, waya gufta Yesus teman, waya umuri mitam. Wagam yang kedua kajarat, eh wagang kenajarat, isajaran betul betul. Amu manam ni toko gufta ke Yesus Kristus si jual lagi jenani, payah. Umuri
mana gofta mana waqayyo ke sajratu muri baye ojrate garit salpamiti wa baye barte no wota bra barsi sudendesa jirenye sirri jratte nanjechu kanachi mo duku made mani mo kuma namoni baye di batura di bartati shen suni fakenya fsheni wagga kula lama dafi igiche dangale itu mana moni kan bra di bani tishen ufteti nemi baye no kusato njuru machiges Gofta Yesus safayye dubbate male isatti bu'ee fudhate dubbate male namni kun hundumtuu inni duukaa fi hundumtuu hidhaa qaba. Itti bu'ee fudhachuu dadhabe male. Gofta Yesus duwwaa larguu dhabe male. Isheen ol looteetu gidduudhaan galtee argatte male kan biraanis inni akkas dhiibee inni akkas duukaa deemu kun inni Phexros fa'a namitu akkas dhiibu attamittiin gaafatta jedhan iyyuu koo nama baay'eetu dhiibaa ture. Baay'een dhiibu male Kiristoos Yesus keessaa waa fudhachuu hin danqa jechuudha. Harallee jechuudha. Kanaaf dubartattiidhaan Wartati she afan Greek dubbattu sana. Ishe mucaasheeti. Buchulloonni isa lafa tarsee nyaatu jette sana. Amantiidha waa butatte Yesus keessaati fudhatte kan mucaan shee afurri amaan mucaashee keessa ture keessaa ba'e. Yesus Kiristoosiin amantiidhaan waan argatteef yookiin amantiidhaan waan fudhatteef. Har'a amantiin gooftaan keenya Yesus Kiristoos foon uffatee dhufe. Maal attamitti foon uffataa maal attamitti waaqa ta'aa jedhu namooti. Ituma namni maal attamitti waaqa ta'aa jedhuuti namoonni biraan amananiiti waaqa inni jedhaniiti Yesus Kiristoositti amananii. Inni kaan immoo maal attamitti waaqa ta'aa jedhuutu gaaffii kaa'ee jira jechuudha. Yesus Kiristoos gaaffii nama hundaa deebisaa inni kaan immoo gaaffii guddaa sarara kaa'ee ta'ee jira har'ammayyuu jechuudha. Ammoo ayyuu namitti gaaffii itti qaba. Inni kaan immoo Yesus Kiristoositti amaneera jedha duugaa deemaa gaaffii guddaa sammuu keessaa babamboo. Maaliif fakkeenyaa fi abbaa mucaa kanaadhaa akkas jedhe amantii dhabina kootti na gargaarii jedhe garuu nana mana amantii dhabina kootti garuu na gargaarii jedhe itti dubbate jechuudha. Amantii dhabina keenyatti har'a waaqayyoon nu gargaaruudhaaf nu wajjin jira. Mucaan kun afurri isa keessa ture bishaan keessa abidda keessa buusee gubuudhaaf balleessuudhaaf ajjeessuudhaaf warra abbaa mucaa sanaadhaa maatii sanaa mana sanatti du'a gashuudhaaf yaalii seexanni godhee bishaan buusuudhaan abidda buusuudhaan ajjeesuudhaaf balleessuudhaafi si'a baay'ee yaalii irratti godhee jechuudha. Nuffaniiru jechuudha jarri. Har'ama wal dura jedhanii eegu jechuudha. Bishaan kee bu'ee du'a moo abidda gubatee du'a jedhanii eegu jechuudha. Maaliif balleessuudhaaf si'a meeqa jedhee itti dubbata abbaan mucichaa gooftaa Yesuus itti maa jechuudha. Wanta afuricha mucicha irratti godhate gabaasa gochaafi jira jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yoo dandeesse na gargaari nu oo'eedha. Yesuus nama ho'a. Yesuus nama gargaara. Warra amananiif warra amananii Yesuus Kiristoos waan gochuu danda'a jedhanii tamanii Yesuus waa tokko utuu godhiin darbee hin beeku. Maaliif warra duukaa fiiganii galagalee kan ilaale fayyina dubartattiitii ilaate agarreera. Ishee amantiidhaan wayyaa isaa tuqxee eewuu tunatti wayii jedhee dhaabbatee namoota kan biraaf illee ituun ibsa godhu agarreera. Dubbiin nama daddarbachuu miti. Dubbiin na dhiibanii deemu miti. Amantiidhaan jireenya koo keessa isa jiru fayyina fudhadhaa humna fudhadhaa. Humni Yesuus keessaa ba'ee humna dhukkubaa qaxee irraa kute. Humna Yesuus dadhabe tun ta'in amantiidhaan Kiristoos keessaa humna baafachuu dadhabe. Namichi maal jedhee nana manaa jedhee. Amantii dhabina kootti garuu maal na godhi jette na gargaari jedhe. Yesuus nu haa gargaara. Yesuus nama gargaara wanta ta'eef nu haa gargaara. Galanni waaqayyootiif haa ta'u. Lakkoofsa 25 irratti Yesuus namootni akka itti dacha'an argee afuricha amaa sana ifate. Ati afuuraa didaaf duudaa nana siinan abbooma isa keessaa ba'i. Deebitee ittiin galin. Gaafa kana gaara namoonni maal godhan as dacha'an jechuudha. Yesuus as jira mucichi afurri amaan keessa jiru as jira maalumatu ta'a jedhan gaara. Ama maaltu ta'a jedhamee as dacha'an jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa nama achi as dacha'an gaafa arge achi as deebi'ee maal godhee afurichi. Afuura didaa afuura duudaa ture. Gurbicha keessa kan ture afuura didaaf duudaa ture.
afuura abiddi kee buusuudhaan bishaan keessa buusuudhaan guyyaa tokko balleessuudhaaf jedhee guyyaa kaawwate gaafa hundumaa yaalii gochaa kan ture ture afuura didaaf duudaa ture. Gooftaan Yesuus maal jedhe sin abbooma keessaa bahee deen. Bahee keessaa. Afuura didaaf duudaa dhaan bahee keessaa deen. Namoonni baay'een si'a hedduudhaaf jireenya isaanii keessatti deddeebii isaanii keessatti jireenya attamii jiraatu. Didaan kan hin dubbanne jechuudha. Duudaan kan hin dhageenye jechuudha. Jireenya gurra qabaatee hin dhageenye jireenya arraba qabaatee dubbachuu hin dandeenye qabatee deddeebi'a nama. Amantiidhaan Yesuus Kiristoositti fiduudhaan isa kana hundumaa geggeessuun ni danda'ama. Galanni Waaqayyootiif haa ta'u. Har'a maaltu didaa ta'ee dubbachuu si duraa didaa jira laata? Har'a moo duudaa ta'ee dhaga'uu didee maaltu si danqaa jira laata? Jireenyi kee achi butachuu didee duudaa kan ta'e dubbachuus kan dide maa inni laata? Har'allee gaa Yesuus Kiristoositti fidi. Yesuus Kiristoositti buti. Waaqayyo ilmi Waaqayyoodhaa har'an dubbachiisa. Maal godhe Yesuus Kiristoosii sin abbooma keessaa bayyede. Afuurri didaaf duudaanana maal godhe mucaa kana keessaa bayyede. Deebitee ittiin galiin jedhe. Deebitee ittiin galiin. Maaliif deebi'ee itti galee nama wanta hojjetu jiinsaa beekamaadha. Bishaan buusu abidda buusu. Kanaafuu ergaan takkaa geggeesse jechuudha gooftaan Yesuus. Afur yemmuu keessa jiru ergaan takkaa geggeesse. Afuricha amaa yeroo ifate gooftaan keenya Yesuus afuricha amaa yeroo ifate ati jedhee afuura didaa duudaa nana siinan abbooma isa keessaa bahe deebitee itti hin galiin. Ittiin jedhe. Gurbichi afurichi mucicha dhiyyisiisee baay'ee erga wixxifachiisee booddee keessaa ba'e. Yommus gurbichi akka waan du'ee taanaan namoonni baay'een du'eeraa jedhan. Yesuus garuu harka gurbichaa qabee lafaa ol isa kaase. Erga afurichi keessaa ba'ee booda wanta geggeeffame argina. Afurri didaaf duudaan kun gurbicha keessaa erga ba'ee booda waan tokkotti ta'e. Gurbichi maal ta'e? Akka du'aa ta'e. Namoonni maal jedhani? Du'eeraa jedhan. Isa duraarra kan caalu dhufe jechaa jira. Jechaa jiru namoonni as dacha'aniiru ilaala sinumaas gaafa argan as dacha'aniiru. Lafa namootichi addachaan argee gooftaan Yesuus maal godhee afuricha gurbicha keessaa ifateera keessaatii ba'e jedhe. Didaadhaa, duudaadhaa, hin dubbachiisu, hin dhageessisu, gurri isaan dhaga'u, arrabi isaan dubbatu, duudaa ture, didaas ture jechuudha. Isa kanatu keessaa ba'e gurbicha iyyisiiseedha. Tokkoffaan iyyisiisu kan danda'e didaa ture akkamitti iyya. Gooftaan Yesuus Kiristoos maal godhe saddidaadha ta'ee bara baay'eedhaaf namoota baay'ee jalaa didee taa'e sana Yesuus Kiristoos dhufee jennaan iyyuu jalqabe. Dubbachuu jalqabe jechuudha. Hallelujah. Yesuus dhufee jennaan inni didaadhaan jedhee inni mataa sitti jabaatee inni amma marratti irreessa jabeeffatee si didee Yesuus dhufee jennaan iyyee ba'a. Tarii afuuraa hamaa duwwaa mitiin jireenya didaatu jira ta'a. Jireenya dubbachuu didee jira ta'a. Miila kan siduraa fuudhuu didee jira ta'a. Namoota kan biraa itti gaafattee itti haasofsiiftee irratti haasofsiiftee namoonni irratti wal ga'anii irratti dubbatanii wooma tokko firmaata kan dhabee jiraachuu danda'a ta'a. Yesuus Kiristoositti buti Yesuus Kiristoos dhufee jennaan maal godhaa hin dubbata iyyee ba'a. Eeyummaa isaayyuu ibsee ba'a. Si duraa dubbachuu kan dide nama duraa dubbachuu kan dide mootota duraa kan dide beektota duraa kan dide wantoonni kee hundumti isaa. Mataa fi miila kan dhabe Yesuus Kiristoositti buti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhee keessaa baay'eedhaan daammata deebite ittiin galiin keessaa baay'ee keessaa deebite ittiin galiin. Maaliif bara baay'eedhaaf didaa ture duudaa ture akka inni dubbanneef akka inni dhageenye godhee ture. Namoota gidduudhaa baasee jireenya isaa du'aa godhee ture. Dubbatee rakkina isaa himachuu hin danda'u. Wanta namoonni jedhan dhaga'uu hin danda'u.
wanta ta ajru hunduma addan bas inde kundumtu saf ke smar barabaye da fa furku margore arrabasas qabe gurasa duche ture wamma tisa jiran nagaw matisat wahini mat gurrin agaw arrabi hindubat mati ra addabase abba ko jede wamun dandaw hada ko jede wamun dandaw obolasa jin wanta ya da gargara ol jijiru dandaw rakosa imachu dandaw wata kunje malifi afurichi mal gode ture chura dida isa gode ture akanni dubban gode ture akanni min agenye gode ture jechu sakanaga bartoni tol jijirani kadataniti homa to kontani sabarton tol jijirani homa to kontani takanati namitti abba mu ciccara gara yesus tifide yo dande senu garga nu hoyeden yesus kristos mu ogaraga namau na malsa sabo bade fitti darbechu he sabayeden namata debite tingali tinje eyisi seti erga witti facise boda mo mal gore akadwa ta hendu edan gara monimo hendu me fedan gara monimo namoni mo mal jaran jara du era jedan hije goftan yesus gurbicha mal gore hitate qabe harkasa lafa kase saduri cala dubbinati cala jer erga yesus in erga demo dubbinati cima jer jirenyi go bada jer jetata silanu gawa yesus kristos o jijal qabu wanta hunduma isa duri seli ke kesa danna ke kesa deme wanto ta ke adje sa tro isa hunduma yesus kristos gawa kesa deme wanta si kesa jira jira je dusan jirenya jira tar tabitim duriyu jira jira sin jere si kesa te salubu horate jiru sana gawa yesus kristos si kesa ams jirenya brawan jira tu dute wanta kato namichi fakenya dur afura unna afura ama jirenya afura ama amala afura ama jira chatore mani waye duda waye dida jirenya kasi jirenya sake sate gigifa maturu harragaru jirenya to dufi kesa iyeba yechu sagale sa bafate iyeba yechu na kesa erga kesa sokke boda na malte bichichi indu lama faci kau qabaka yesus kristos itena mi dufi du e kau turu jira akuma kalesa biyelefa akuma kalesa setanni want gege sen gege famu aku kana tufta bitigra gofta irolf jirenya ke du e kau qaba jijira mu qaba goftani yesus mal gore arkasa qabe kase namoni du era jirani dafa yesus jirutti namin du amen wangara yesus fide o kingara yesus uftenan wanta gara yesus fide sirkandu sudura indu nzo ba setan du era nanno si fode saru tatari dura kasture jirani sa ergu makno gara gofta du fajare en teta kana tay ta kasre balu edu fayana ga kasta to indu ne abo duwa ka te male inni duddu baccu si dawe sun inni duddu akkatin agenya si gore sirra su kera jirenya wan jira tan fakkate jirenya ko saru ricala no jirenya kristos si ala jira jirenya maliti jirenya dukkana jirenya dubbaccu ndandeny jirenya agaw ndandeny arra dubbi wa qayyo karmin agenya kan godu akkanmi dubbate dubbi wa qayyo karmi fi tari mbamne kan namagol wanni gol afura hama namona ka dubbi wa qayyo ndagenya kan godan akkanmi didata e jira to karmi duuda ta e jira to kan namagodani afurote amota kasti amala kasiran kan ojeta mala maltuma kasin kan gege san jiru yechu setin fakkatin karachu ifte dubbi wa qayyo dubbachu ifte nete se su wanta kasi jirachu afur didaf dudani harras olda kristano tarra kan amya to amen yesus kristos goftara akkanmi namane kan namagod namo amma fakenya fi gurbichi kuni ya mujarra chikara da menje chundan do harabsa dida sa obata ef gurisa si duda sa obata ef jecha jarre ay ankara do biti hor berto ta amenje chundan do wa to kunjur gofta yesus gafa kesati bay de garu iyu jalkan wet ifa chise hor gufe lavaka avajir hundati wol funane kesa bay de gurbichi mal tere samud akkana madu ida kanafu namo narga maje du e raje da yesus imumal jede harka sala fa kasedi qabeti lafa kasi inni yesus du gajru indu jirenyike inni yesus qabe jirenyike net gere yesus fide indu abbo namiche yakadu vere abba mu cara kadu da fide gere yesus fide nuwo yeden kana mane evundun tu indandama yo dandama jetta ya figa fa de yesus kana mane evundun tu indanda yesus inti kana mane evi hundum tu indanda gofta yesus kan qabu fundumtu ta'uda fi danda galani waqayyo tifato kana fi frotoko baye namat daga dubbin cimaa mal betu sin yesus in manatu qabdani yesus in wajjinitu jirtani hala manti dabinani wan baye sin dan qajirata
kanafi amantini barbaachisa gofta yesus tuqaachuma kan tekennu amantida amaneda alifi biya la farro roture namota murasa fayyatro namo murasa tu rakka kama setani namo murasa tamani male namo murasa tu amantida amfada te fayi inni kani sagale erge amantida baye wanna madibu amanti amanti ke sati rola lu roto kotoko goftan ke jesus kristo funa mag du debga itu ibrota wajin jiru ibrota ke sabe yudota ke sabe sarin faisu vetu jiru sala manuda bani tu ori fariso ta da asite fa itaniti setan mata sama jacha tu sala mag du tai sani wajin ta tu em mana kul kuluma ke sati jiru tu gofta jesus gale bar sisu kam gofta sin arge mal atil mawaqa yo akat sati jesus na mana azret sibeka sinan balle su jalla ta ile itu fariso tin begin itu betoni macafa macafa gagalageshani tsan dubisaniti setan isan giddu irote irafta ture malte guyato koyembe guyato kutusan sero dubisani wata korubatembe chak chaka kede himbe na fajiru omulise himbe yesus kristos na malte de sibie kalma wa kayo di yesus na mana sire atil mo wa kayo sokol kulu dai sran wa desu jalla tai e akkaset ete wan yesus ruve setan misiggi setan adi gura ilmi wa kayo mulate jeda dubi wa kayo atitu setan ka e dubbatu agarra itu warri farizota atti di dilallani taani itu san yesus kristos ilma waqayo tawsa amanu daddabani asbe namini namasa faragana namaganda kanati ilma yosef isa mukasofu jerani isa benna asidi jerani tu sana hasan wata koyu in beka benna dai lafadi to kasa fayana ga namni yesus kristos in beka dai lafadi te akasmini maras mini sena sabe namiti itu sena sa sana lakani te fayini sani yojini wolbira derbi sakasiti waga mai waqayen waayiko abba mu caa kana ragaru nana mana amanti dabino kotti nagargari jeeti yaada gadu de bisuran gara yesus tfi harralle anafisini bidle carranja akku wana mecce jeede a wanta didadu bacu dandenye wanta duudadu bacu dandenye agawu dandenye wanta sirakise tirenye sirakise hala sirakise wantota akasi funanaati wolti qabaati yesus kristos tfida yesus kristos na kafuda battal manni satti esin Yesus malgode kesa ofi sadida isagode sana saduda isagode sana hunda malgode ra ofi muchicho duye kani ani nakarama du eta e enni dur kesa jiru sun sokkera kabo jirenya devra horati galani wa qayoti pato arra sirenji ke wan jirenya hara horatta jirenya devra horatta Yesus Kristus ite e site jenna harra gofta Yesus ite kaina manin jirta Yesus jirenya nam enni nama jiraachisu afura sadida sadubachu namar kunna ma kesa ofa isa daga wuda rusi gurra namarra ofa harra dubbi wa qayo kate dage nyama tu sigore la gurra korra kan gurra ko du cekka dubbi wa qayo nage njigodi isa kana narra ofi ite Yesusi nurra ofu wa qayo harra sadubbi wa qayo kan nage nyinu gore hunde gofta nurra ofu yo enni nurra sokki namoni undumtu narku debine fayine kaani lamata mujranu namoni undindiki sifatu Yesus Kristos wantani gode kisatti aloni ndinki sifanne inturre namoni ndinki sifatani isa boda mo ndinki sifatani duwatin ibne ittisimmo amanani kalani waqayyo tifatu kana farra dubbi waqayyo anille asirra kanini ilale bokonna diddami lama amma diddami torbatte jowa dubbi arra ilale kisatti ilale olini ermani ke satechura kanamanufi ndom ton dadda amare gufta yesus kanafi wan amanne gufta yesus tikabamne na jiranne wan tun dumtu ndanda kanasi ndandaamne kanafi ndandaamne yesus kristos ibin ndanda kanafi namat geisa kajirtu wan namat buta jirtu wan namat garci gata jirtu wan mala ratti gafata jirtu o ma mala ratti nargane kabo mucich barto ta tigese barto ni rakka ta ni fi o mata konta ni sana ana kas rakka cha jirtu o jiratte gara yesus ti buti gara yesus ti fiti yesus kristos wan si denqe sana ergan ta ka ke sa ofa galani wa qayyo fato isakkan ni dubban ya rabarata ira ofe isakkan ni ageni gurrarata ira ofe gurbichi sam boda malte akadu a yokinimo hendu ejra namati mari dua ta e nafakve arganiti egao hendu ejra yesus mor ka sa kame kas harralle amalle erga gara yesus ufte simo jireni ko mata ko yun tani du anta e talata yesus kristo zarralle harka ke kabe lafasi kasu sibirar abate ejra
sadidata isra ofe sadudata isiduda si gode sadida si gode hunda sirra ofe satakkatin dubbane gode sirra ofe satakkat agenye gode sirra ofe Yesus Kristosi walla fatti disi ise ade musette fakkate lamma fade bite dubbata harrabi kenni takka dubbate benne dubbata gurgeni takka agenye benne dubbi waqayo sadin qisi sa dagaye dagesi sagana jirenya gana tuufe jirat qabda Kristosi sitti amanuudan amanuudan etti qabamuudan jiraachuun anaatifi sirraati inega galanno waqayyo difata waqayyo sina ibis sayro kana di qabu yero kana sagale na kenname asmarati nin aba guya branga wala garutille na garantura waqayyo sagale kana fa ibisu waqayyo wanaka sin dubban sin gore hunduma sin ra hagegesu akuma mucicca ra gegesse akasini en agenye swan gurra ke san rajru waqayyo sin ra gegesu waqayyo nur ra geges ke suma dubbi waqayyo kesuman jechi wanta waqayyo wana ke nyarta ku waqayyo dubbata kan nurratti rawwatam ne kan gore hunduma gofta nurra hagegges amanu didu amanu dabu waqayyo nurra hagegges sinurra hagegges ebe fama tra elen waqayyo amen.